Laa tu'manu bawaa'iquhu, ka sharriin isaan amanamne. Walaa yu'manu sharruhu. Yuxliqu lisaanahu bil azaa, arraba isaatiin nama waraanu, kaan dhiitee kaan ciniinu, kaan hamatee kaan komatu, kaan gabbuusee kaan ol baasu, ka fedhe faarsee ka fedhe arrabsu tahuu agarta. Wayusii'u mucaamalata annaas, hujii nama wajji hojjatu fokkisu, hujiin hariiroon isaa fi nama jidduu jirtu hariiroo fokkattuu tahuu agarta. Oollatti hammaata, haadha abban mataa jabaata, rahima mura, horii namaa zulmii nyaata. Maa aktharahu, maaltu booyaa jira, imimmaan duguuggatee Rabbii isatti waywaataa jiru? Nama inni amane ka isa gane, nama inni amanee wajji hojjate ka isa gane, ragaa tokkollee hin godhin, ragaan keenya Rabbi je'e, sin amana je'ee wajjitti seen. Meeqaatu harka Rabbi dura qabu jira? Akka gabbayeen himanne, himadhullee humaan argu jaa. Akkan himanne ragaa ittiin goonee jaa, gaafa san saahiba jennee wajji seennee jee. Hayyee, maaltu hafere? Rabbiin tokkichi irraa naa kafalu. Meeqaatu biyya alaa tana taa'ee mana naa bitan je'ee firatti ergee, rahimatti ergee booye. Galgaluu tilifoonii na bira bu'aa beek. Waan godhu wallaalee beek. Namtichi sun maal abbaa keetitu si naqe naan jaa jeetin sodaadhe. Wajjuma jiraannaa beeki, magaaluma tana jira namni. Meeqaatu booya Rabbitti? Hulaan hundi itti cufamtee hulaa takkittii Rabbii malee. Maaliif nama kana gaafa duraa nama nagayaa seene? Masgiida biratti arge, masgiidatti arge, eessuma kiyya jedhe, adeera kiyya jedhe, obboleessa kiyya, haadha takka harma wajji luuyne waan natti garangaluu jedhe. Masii galee kun hundi zeeroo wal godhee Rabbii tokkichatti namni boo'u jiru lakkoofsan qabu beeku. Horii namaa karaa malee nyaatu. Ka waan hojjetu keessa nama gowwoomsu. Yakzibu fi hadiisihi, yeroo takka dhugaan isan bira hin jirre soba malee tahuu agarta namtichuma duraan nagaya seete kana. Jiruuf fi jireenyi isaa kijiba ka ta'e. هذا نراه في كثير من منتسبي التدين، nama amantii himatuutu bifa kana of keessaa qaba. ليس التدين انتسابا، diin amantii qabatuu jechuun lallabatuudhaami. Walaakinnahu iltizaam, adabaa fi naamusa amantii qabattee ittiin bultee ittiin jiraatuudha malee afaaniin lallabatuudhaami. Wadhul khuluqi aqrabu nnaasi ila Allah wa aqrabu nnaasi ila rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Namni haala bareedaa galmeeffate, namni nama keessatti haqa Rabbii eegee haqa gabroota isaa eege, haala bareedaa galmeesse, gama Rabbitti illee dhihaataadha, gama ilma namaatti illee dhihaataadha, gama nabii keenyaa dhihaata guyyaa qiyaamaa. Nabi akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam: Ala adullukum ala ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisa? Nama gama kiyya jaalatamu mee isinii himuu jedhan. Isin keessa hedduutu jaalalaan na gowwoomsee beek, hedduutu an nama nabiiti jedhee na gowwoomsee beek, hedduutu nabirraa nama eega je'ee wardiyyaa ta'ee beeke, kan nam tokko isa wakkalin. Ammoo nabi waan jiru dhaggeeffadhu sallallahu alaihi wasallam: isin keessaa namni irra gama kiyya jaalatamu, ka guyyaa qiyaamaa teessoon isalleen gama kiyya dhiyaatu, ahaasinukum akhlaaqa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam, nama haalaa fi amalli isaa tole jedhan. Nama nabi Muhammad ta'uu feetaa sallallahu alaihi wasallam, haala amala kee bareeffadhu. Isaanin wajji oollaa isaa jannata keessa taa'uu feeta, haala amala kee bareeffadhu. Nama biratti bifa gaariin jiraachuu feeta, haala amala kee bareeffadhu. Wa khaaliqin naasa bikhuluqin hasan. Anna al-islaama laysa mujarrada xuquusin, waan akka ibaadaa qofaami islaamummaan. Waan namni hojjetee ol ka'ee gad sujuudee laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walaakinna albirra man aamana billahi. Eega jee booda Rabbi wa aata al-maala alaa hubbihi dhawil qurbaa wal yataama wal masaakin wabni sabiil. Gocha tola oolinsaa mujarrada xuquusiimi, bal hiya silatuun, hariiroo Rabbii fi gabricha jidduu jirtu ta guyyuu haarayoomfamtu. Guyyaa salaannurraa iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jennu baay'ilama seennee as dhaabbanne. Ihdina siraaxa almustaqiim siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayri almaghduubi alayhim waladdaalliin. Kanaa beeki. Guyyatti Rabbi wajji irbuu haarayoomsinu. Yaa Allah! Yaa Gooytaa! Suma qofan gabbara. Iyyaaka na'budu. Suma qofa gabbarra, yaa Allah. Akka jamaa'aa kanatti si qofa gabbarra. Wa iyyaaka nasta'iin. Si qofa gabbarra jennee irbuu seenne. Tami ibaadaan sun? Hoggaa odoo hulaa tana gadi hin baane kijibnee soomne. Aloo, eessa jirta? Karaa maarroo kanan jira jetteen odoo huluma tana dhaabbatte. Ati immoo asii gabba'u jirta. Sabboleessoo, yaa Mahammad keenya, yaa Alii. Saboo, reefu hogga salaan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin afaanuma keetiin hin jenne. Rabbi si qofan gabbara hin jenne. Hanganumatti balaa maaltu sitti bu'e hanganumatti? Asumaa fi hulaa masjiidaa jirtu. Balaa maaltu sitti bu'e? Maaliif waan san diide hanganumatti? Eessas si qabate? Dhukkuba akkamiin si mudate? Balaa maaltu sitti bu'e? Iyyaaka na'buduu santu soba moo tamtu irraa dhugaa? Islaamummaan hujii tana. Salaata gabrichi salaatu. التي يعلن فيها العبد خضوعه وخشوعه وتضرعه لله تعالى في ركوعه وسجوده وتسبيحاته وقراءته. Sujuuda oggogoo, ruku'a wayta goonu, ruku'a irraa wayta ol jennu, Rabbii keenyaaf gad jennee, guddina isaa beeynee adda lafa keenya ibsan. Waan san dhugatti hiikutu Islaamummaa jaama. Masjida keetti fuula Rabbii dhaabbannee, ati gabricha, ati nuti gabrootan keeti, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jenneeni, wayta masjida irraa gabbaane amrii Rabbii faalleysinee argamne. Amrii Rabbiiti fi qaceelfama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faalleysinee argamne. Amriin kuni shari'aa wajjin deema. Odoo dhugaadhaan ka jaalattu taate, silaa dhugaan ka jaalattu taate jala deemte. Amma sii galee? Namtichi nama jaalatu hordofaa jaalatu. يجب أن يتحول التدين إلى سلوك يرضي الله ورسوله. Ibaadaan nuti goonu tun, amantiin fakkaannu tun, dhiifamallee naa godhaa yoo waa fakkeessinu tun, jirjiiramuu qabdi gara hujii qabatamaa Rabbii fi Rasuulli irraa jaalatu, hujii sanitti jirjiiramuu qabdi. ويوجد تماسكا اجتماعيا قائما على الثقة والمحبة. Hawaasa jidduutti jaalalaa fi walitti amanuu ka agarsiisu. Namni wajji bobba'a malee tokko wal hin amanu. Wajji bobba'ee wajji hojjeta malee wal hin amanu. Tokko tokko yoo waa gaafate amanee ittiin kennu, mala godhatee harkaa baya duuba. Maaliif? Naan guutu jechuu beeka. Walitti amanuu fi wal amanuun jidduu namaatii fuudhama. Sababaa hojiin teenya fokkatte, jechoota adeemsi keenya fokkatee walitti amanuu nu jidduu fuudhama. Jaalalti fuudhamte. Nama si gane akkamii amanta? Akkamii jaalattaa'u? Nama khiyaanaa sirra dalage akkamii jaalatta? Jaalalti nu jidduu fuudhamte. Hujiin keenya akkas mudate. Ibaadan nuti goonu kana uumu qaba. ولا تكون هناك ثقة ولا محبة بين أبناء الأمة إلا بحسن التعامل. Jaalaltillee nu jidduutti argamuu hin dandeessu. Walitti amanuullee argamuu hin dandeessu. Yoo hojii wal jidduutti hojjenne bareechine malee. Dhugaa walitti dubbannee, dhugaa wajji jiraannee, baay'ilama walii guunnee, walii kabajnee, wal kabajnee, hojii tanaatu jaalala nama jidduutti uuma. Yoo tun hin jiraanne jaalalti argamuu hin dandeessu. ينبغي للمسلم أن يكون صادقا في حديثه. Qajeeloo naa dhaggeeffadhu. Nama Muslima ta'e tokkorra wanni jiru, hasawa isaa keessa dhugaa dubbatuu qaba. أمينا في معاملته. Nama wajji hojjetuuf amanamaa ta'uu qaba. وفيا لعهده. Baayilamaa fi irbuu ka guutu ta'uu qaba. ذا خلق في تصرفاته ومعاملاته. Nama adaba qabu, ka kabajaa qabu, waan hojjetu, waan kennu, waan fudhatu, waan hojjetu keessatti nama kabajaa qabu. أما أن يحسن الكلام ويسيء الفعل. Haasawa bareedee hujii fokkifnaan, haala amalaa fi nama wajji dalaguu fokkifnaan, haasawni bareedaan fi qaamni bareedaan bakka namaan ga'u hin qabu. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Kana nama feesa, obboleeyyan Islaamaa. Hujiin argamuu qaba. Li'anna Allaaha yaquulu ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-saalihu yarfa'uhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa salaata salaannu fi akhlaaqa waan salaata irraa argannu walitti hidhe. Wa aqimi salaat inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni hamturraa nama dhorkiti, badirraa nama dhorkiti. Salaata jabaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan salaanni kiyya yoo badirraa nan dhorkin, salaanni kiyya yoo adaba natti hin godhin, salaanni kijibarraa yoo nan dhorkin, haturraa nan dhorkin, nama walitti jirurraa, badii dalagurraa, khamriirraa, zinarraa, cubburraa, salaanni yoo nan dhorkin maal jedhama? Maal jedhama salaanni? Rabbi irree salaanni hamturaa nama dhoorka jee. Salaata san keessa hanqinni yoo waa jira, akkaataa barbaachisutti hin godhamne jechuudha. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Rabbi subhaanahu wa ta'ala icitiiti fi mul'ates beeka. Qul in tubduu maa fi suduurikum aw tukhfuuhu ya'lamuhu Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala mul'isuu fi dhoysuun nama bira nama fayyaddi malee Rabbi biratti nama hin fayyaddu. Laa taj'alillaa ahwana annaadiriina ilayk. Rabbi subhaanahu wa ta'ala irra yara, irra laafaa nama si laaluu hin godhin Rabbi jedhe. Nama kana duratti amma namni badii dalagu. Laafaa namallee dura. Maaliif? Safuu, kabaja, maqa, gurra, waan biroolee dha'uu baatu gurra. Maqaan du'urra mataan du'uu wayya jedhe. Maqaan badurra mataan baduu wayya je'ee waan beekuuf nama biratti dogoggora hin dalagu. Hoggaa kophaa bahe immoo ni dalaga. Rabbi irra kabaje yoo namtichi kun amma namarra kabaje. Laali qajeellotti waan hogga kophaa baane goonu namuu tokko tokkoon isaanii beekaa beeka. Eenyu irra kabajee namni kun eenyuuf irra kabajaa kenne? Namaaf irra kabajaa kenne. Yastakhfuuna min annaas walaa yastakhfuuna min Allah. Nama humaa sin goone dhokattee hawaasi godhu fuula duratti waa dalayde. Ka humaa sin goone barkaati dhokattu kun. Yoo ol fagaate aboo mucaan abaluu reefu akkana ta'e haganumaa beeka. Ka humaa sin goone dhokattee hawaasi godhuu dandahu fuula isaa duratti badii dalayde. Kanaaf warra si daawwatu, warra si laalu, warra si arguu gad Rabbii kan keen godhin jechuun tanaaf. Galaa namnaa galche Rabbi. Faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yaraa. Namni waan xiqqoo takka dalagellee khayrii sawaaba Rabbi irraatti argata. Namni immoo badii takka dalage hanga mixillee yoo ta'e itti galateeffama. Itti adabama, itti gaafatama. Yaa bunayya innahaa in taku mithqaala habbatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati wal ardi ya'ti biha Allah. Yaa ilma kiyya jee Luqmaan. Haalli hamaan tokko innaa dhokatiinsaa odoo garaa dhagaa keessatti ta'e, dhagaa guddaa garaa keessa, dhagaan sun immoo dachii keessa jiraata. Yoo dhokatuu nafnee beeku. Dhagaa guddaa garaa keessa jiru. Dhagaan guddaan sun immoo dachii keessa jiru. Ya'ti biha Allah. Rabbiin ni fida waan sanii irratti galatoomsuu ta'a jedha. Rabbi irraan dhokattu. Kana gabrichi kan ittiin gabbaru. Kanaan jiraata. Kanaan bobba'a. Kanaan gala. Kanaan tiifama. Kana talaallinsaa. Kana kittibaatinsaa. Kanaatu isa eega. Kana jogollisaa. Kana dallawnisaa. Muraaqabatullaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbi firraa eeguu. Hoggaa haala kana taatee argamte gargaarsa Rabbii keetii argatte. وإذا علم العبد أن الله سبحانه وتعالى سيجازيه، ربين قالتنا قلت تعاوي تبيخ قبري على الذرة فما فوقها، وان هم ميتيتي في سني أول اللي تسني قد اللي ربين كي ينسوا سايو خير ثامت. Waan xiqqollee Rabbiin ammoo na gaafataa yoo beeke irraa uf eega. Irraa fagaatee Rabbi bira najaa baya. Al-muslimu al-haqiiqi man aslama wajhahu lillah wa raaqabahu wattaqaa. Muslimni dhugaa. Ka dhugumaan Rabbiif bule, nama qaamaa fi qalbii isaatiin Rabbii isatti fuula deemu. Amrii isaa hunda Rabbiif kenne. Rabbii isaa jalatti bulu. Ajaja Rabbii jalatti bulu.